Milkaa'ina teekinooloojii keessatti tarkaanfii jalqabaa har'a haa jalqabnu. Baga gara teekwiiz abdii dhuftan. As irratti Basic Computer Skill, Artificial Intelligence, Computer Maintenance, AI, Website Development fi Microsoft Office salphaatti isin barsiisa. Har'a immoo Microsoft Word keessatti Table of Contents ni ilaalla. Table of Contents jechuun tarree qabiyyee dokumentii kan mata dureewwanii fi lakkoofsa fuula isaanii ofumaan agarsiisudha. Faayidaan isaa dokumentii sirnaan qindeessuu, mata duree barbaadan saffisan argachuu fi lakkoofsa fuulaa ofumaan haaromsuudha. Amma immoo akkamitti salphaatti uumamuu fi fayyadamuu akka dandeessan tarkaanfiidhaan waliin baranna. Mee hanga dhumaatti na waliin turaa. Okay, kallattimaan haa eegallu karaa Table of Contents kenna. Dokumentiin keessa kunoo qophaa'ee jira haala kanaan. Or assignment haa ta'u, kitaaba qopheessuu haa ta'u, wantoota adda addaa ta'u dokumentiin keessan haala kanaan erga qopheeffattanii booda maal goona amma heading 1, heading 2, heading 3 jennee kan kennaa deemnu jira. Jalqaba irratti chapter daaf kan kenninu, chapterii hundaaf kan kennu heading 1 jedhee asirraa kennaaf. Chapteriin hundi isaa heading 1 fudhachuu qaba. Chapter 2, chapter 3 hanga 4 hanga 100 heading 1 fudhachuu qaba jechuudha. Inni subtitle nammoo 1.1 isennu kun ammoo heading 2 as keessaa heading 2 jennee ni kenninaafi isa kanaafis heading 2 ni kenninaafi isa kanaafis heading 2 ni kenninaafi isa 1.3.1 jedhu kan ammoo subtitle isaati waan ta'eef isa kana heading 3 kennaaf heading 3 ni kenninaafi chapterii maal jennee reefu chapterii hundaafu heading 1 kennuufii qabna erga jennee booda chapter 2 kanaafis maal goona heading 1 kennaaf ammas 2.1 heading 2 godha ammas 2.2 kanas heading 2 goona 2.3 kanas heading 2 goona 2.3.1 kan ammoo heading 3 kennaaf subtitle isaa waan ta'eef inni kan biraamas chapter 3 chapteroota yeroo hundumayyuu heading 1 kennuu qabaa jedheera kanaafis chapter 3 kanaafis maal godha heading 1 kennaaf sirra heading 1 jedhee kennaaf 3.1 kanas heading 2 heading 2 heading 2 heading 2 kanaafis maal goona 3.3.1 kan ammoo heading 3 jedhee ni kennaaf haala kanaan erga kitaaba kiyya keessatti dokumentii qabu hundaa kennee fi booda maal godhaa peejii baasa. Peejii qabiyyeen kitaabichaa yookiin ammoo cuunfaan kun irratti bahu jechuudha. Maal godha peejii kana baasuudhaaf iddoo isa chapter 1 iddoo caafii kana irratti kilik ni godha. Erga tuqee booda insertii irra seenaa. Insertii booda maal jedhaanii peejii haa baasu. Peejii tokko baafadhaa. Okay. Peejii kanarratti maal haa godhu qabiyyee kitaaba baasuu dandeenya mee ammas peejii 2 godhuti peejii 2 cover peejii as keessaa cover peejii barbaanne fudhachuu dandeenya cover peejii yoo barbaanne ofii keenyaan dalaguu dandeenya cover peejii fakkeenya afaanii cover peejii as keessaa isa kana fayyadamu kun cover peejiidha cover page kanarratti mata duree barbaanne barreessu yookiin ammoo cover page ofii keessatti design gochuu dandeessan cover page sannuun kun page lamaffaa kanarratti ammoo seensa garagaraa barreessuu barbaadan seensota garagaraa barreessuu barbaadan ni dandeessanii kun page seensaati galataa garagaraa maalii barreessuu ni dandeessu page kanarratti kun page isaaf qophaa'eedha fakkeenyaaf raandiidhaan haa fudhadhuuti kun peejii seensaati jedhee haa fayyadamu isa peejii sadaffaa kan irratti ammoo maal godha peejiin tokkoffaa maal inni cover peejiidha lammaffaan seensa sadaffaa kan ammoo maal godhu baafata kitaabaa baasu peejii lammaffaa kan irratti jechuudha. Okay, baafata kitaabaa yeroo baasnu maal goona erga headingii hunda isaa kennee geessee booda referencii seenaa. Referencii ni seenna erga referencii seenee geessee booda iddoo kanarraa maal jedhaani table of contents jennaan table of contents seenee atomic table 1 or atomic table 2 lamaan kana keessaa akka barbaadan fudhachuu dandeessan ani fakkeenyaaf mee atomic table 2 kana fayyadamuuti asirraa kunoo karreefu ani baasuuniin naaf dhufee jira table of contents jedhee iddoo kana yoo barbaade asirraa qee maal jechuu danda'a
baafata kitaabaa jedhee barreessuu danda'a. Baafata kitaabichaa. Baafata kitaabichaa yookiin immoo kitaabaa jedhee haa barreessu. Saayizii isaa guddisuu ni dandeenya. Guddisuu dandeenya. Kalarii garaagaraa jijjiiruu ni dandeenya. Haala kanaan qophaa'aa jechuudha. Haala kanaan table of contentii qopheessuu dandeenya. Inni kabiraa immoo peejiin inni kun peejii turfii dhufe peejii isa kana immoo balleessuu barbaanne maal goona view irra seenne view keessa navigation pane seenna navigation pane erga seennee booda peejii sidhaanii peejii irra seenne peejiin kun yoo peejii duwwaa dhufe waan ta'eef delete godhee asirraa balleessuu danda'a jechuudha. Amma kunoo cover peejii seensa peejii table of contentii chapter 1 asirraa eegala haga si deema jechuudha. Kalarii kanas yaa jijjiiruu dandeessanii kuni waan salphaadha waan ta'eef amma kalarii isaa barbaanne bakka takka jijjiiruu dandeenya. Fakkeenyaaf kalariiwwan ka chaapteroota hundi isaa iddoo tokko akka nu jijjiiru gochuu barbaanne asirratti seenna ergaa seennee booda maal jennaanii app style godha apply style irra seenna erga modify irra seenne erga modify jedhanii booda heading waanii asirra formatting keessa font style isaa jijjiiruu dandeenya. Size isaa guddisuu ni dandeenya. Bold gochuudha, italikiidha, jala sararuu dandeenya, underline kana keessa ammas kalarii barbaanne kalarii isaa diimaa or ka barbaade fudhachuu danda'a. Reediyaa godhuuti bakka takka maal godha booda okeedhaan chapter 1 as jijjiirameera, chapter 2 jijjiirameera, chapter 3 chapter 3 illee naaf jijjiiree jira kalarii ammas taasise kan heading 2 maal godha asirra iddoo bareeduusa maal goone apply style booda immoo modify jedheen asirra modify seenaa amma maal godha heading 2 isallee style kalarii ka barbaade fudhachuu danda'a as keessa bold gochuudha size xiqqeessuu dandeenya or 14 haa godhuuti 15 illee gochuu dandeenya barreessuu dandeenya waan ta'eef saalikiidha as keessa immoo kalarii garaagaraa blackii haa fayyadamu yookiin immoo kalarii biraa isa kana green haa godhuuti okeedhaan kunoo kan heading 2 iddoo tokko naaf jijjiiramee jira. Itti aansee immoo kan heading 3 asirraa jijjiiruu maal godha ammas modify keessa jalqaba formatting isaa jijjiirru or black haa fayyadamume size yaa xiqqeessu boldii gochuu dandeenya italikiidha kalarii isaa illee ka barbaade black or kalarii biraa haa fayyadamu kanaaf fayyadamu okeedhaani haala kanaan bakka takka jiruu ni dandeenya jechuudha. Inni dhuma lakkoofsa galchuu irratti lakkoofsa galchuudhaaf taabiin sartii keesseenna taabiin sartii keessaa peejii nambariidhaan sirraa lakkoofsa galchuudhaaf ammatti dookumentii lakkoofsa hin qabu. Lakkoofsa yeroo galchu maal godha insartii seena insartii booda peejii nambar jedhaan peejii nambarii erga seenee booda gubbaan galchinamoo jalaan galchamoo iddoo caafii qixxeedhaan galchaa asiin ni jira asirraa batamaa yookiin qixxeedhaan jalaan haa galchu asirraa istaayilii barbaanne fayyadamne istaayilii ka barbaade fudhee irra galchuu danda'a. Fakkeenyaaf istaayilii kanaa fayyadamuuti laal peeji 3 jedhee dhufeera peeji 2 olsiisuu dandeenya akkasitti mul'atuuf kunoo peeji 3 saayizii isaa guddisuu dandeenya sirrii ta'eera waan ta'eef haala kanaan kunoo haala kanaan jijjiiruu ni dandeenya yookiin ammoo lakkoofsa galchuu ni dandeenya. Peejii waaniin seensarraa eegala seensi peejii waanidha kabar peejiin lakkoofsa hin qabu seensa 1 2 3 jedhee haala kanaan galchaa deemuu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan table of content irratti lakkoofsa galchuu ni dandeenya. Automatically ammallee kalarii haala kanaan iddoo tokko chapteriidhaaf chapter 2dhaaf haaluma saniin itti fufaa deemuu ni dandeenya jechuudha. Kun haala itti Microsoft Office Word irratti table of content qopheessuu